Kopling kora, share kora. Wala asli fida atyo asli shio jata batu. Ye mai sauji sabar du orna jetta share kora, subscribe kora. Hota. Come on. Masha Allah. Kopling ki share godani, repost share gola wale. Gana jamaru dem na share gola. Kapat no. Gare darbi na matu wali tu bewate mundi ketan. Inde kopling ki kumata di bawru bichamo. Haram alaikum. Ada chome zimbira demin. Fini yetan, fini guyata di butu. Barbade. Sofi du jidu tu kapte fidemi. Amma kopling ki share gochun. Nama baay'ee fidu in barbaachisu inda mushurraa guddaa namni kun afurnaalu baanni kun inde yeesitti sautasfaanaati korooda qalidaallaachuu inde sheraadurgi komplinkaadir ብዙ ሰውምጣ አገር ይምጣ እንዳለ የነገርኳችሁ ነው። ደባታ namni ol dabalee achi rooda ol dabalee jira meeqa ta'an kuma lama dhibba shan Gara dabala asile dabala ati namni kuma shaka ijoolleen kiyya kun yaa ijaalatan jennaan zika amnutti shiisaf gabbaa ko laa ilaha illa ani yoo idin nama kuma jaha kuma torba kuma sadde kuma kurgooti kalaama takka roozaan gafa kalaama takka itti dhumatu salaamuma gaafadhe bira dhimu ofiif jettan kompilinki godha riipoosti godha sheer godha Taaf gora hindi baltani mira ke tagala gafi gafata mal jeda dem amala ki yahin beitan awate hindi baltani animo morali ki yada bala de ታውቃላችሁ ጸባዬ እንደዛ ነው የኔ ምርቃና የሚመጣ ታውቃላችሁ መጨመር ነው እናንተ 6000 ገቡ ሱብሃንአላህ we post you guys told me to play with the Dr. Ashley. Come on guys. Okay. Complink share ይቀራል double tap complink share member ሁኑ እንዳለ እዚህ ጋር ሱራ ቲክቶክ መቃ አስሊ ተቀብሉ ከረቱቱ ይጠብሩ አስሊ ገይሩን አስሊ ኩሮ ፎቶ ከየቀቡ ጊፍቲ ፎቶ ከያፊ መቃ ከየቀቡ ከነገኒተ ዋን ካባሌ ነው መቃ ከነን ጊፍቲ ነው ሻላማ እሲን ቁሰተን አንድ አባባና ስት ዝብለ ታክታክ አርጊ እዚህ ጋር አይዋ Aishi aderoodhaati yabaga nagayaan dhuftee ummanni kiyya baay'ee rijaalataa baay'ee dinqisiifataa amma olmooti gara nama 6,500 na biraatti dhageeffataa jira addee Rooza fi obbo Kadiir jalqaba irratti baga doktora keessan yoo isin hin beeknellee taate kaa'uuf isin barsiisa ani kun nama saba kanaaf Saba Oromoo kanaaf waggaa 27 biyya Chaayinaatti barate saba kana waggaa dheeraa asirratti keessattuu tiktookii irratti tajaajilaa jiru ajandaan haarootti yoo dhufe mana murtii federaalaatti barbaadamee fidama akkuma isin barbaadan kanatti barbaadanii fidama jalqaba irratti baga mana doktora keessanii soddaa warra Harargee soddaa warra Abdii saba Abdii Dadar baga nagayaan dhuftan isiniin jechuu barbaadaa Aruz Nikesan, Aruza Milki, Omri Ertu, Rizki Balto, Rizki Intensadina, Margala Fabau, Roba Sami Robu Hatatu, Omri Rabisina Eresu, Ilman Gagai Rabbi Hakenu, Makina Takami, Makino Rabbi Siriti Hakenu, Manatakami Mande, Bak Rabbi Siriti Hakenu, Dollar Lakayame, Dumne Rabbi Siriti Hakenu, Baganagayan, Uftan. Welcome. Isin engineer jalqaba. Thank you galatoome Ashley Nutile. Bagan yaamte shin harka miidiyaa kanarratti dunsi harka miidiyaa kanarratti waan ati nu yaamte nu kabajjee anaaf ilaalcha keenya nu yaamte. Hedduu galatoome baay'ee si dinqisiifadha. Waan gorjirtu kana itti fufi hedduu si galatoomfadha waan nu yaamte arraan kana gartee hoota manni kiyya sin barbaadani jettee waan nu yaamteef galatoome fira kiyya thank you si galatoome baay'ee galatoome. Aruusichi hin dubbatu ree obbo Kadiir isinillee dubbadha tarakkaraa dubbatani. Abshir ayyee tole. Eshi. Dhaabban namaan nu cinqu jira. Akkami ati? Nagaa alhamdulillah. Aruusni akkami maalitti jiru taraahaan akkami
bultiin haaromti Baay'ee dansa. jireenya Itoophiyaa kana wajjin mee akkamitti jirta gammachuu akkamii keessa jirta mee gabaabinnumaan waan aruusni ta'e waan mushurrummaan haadha manaa godhachuun ta'e mee warra bultii sodaatee makaddaa gurraatti hammateera fuudhis mee kan hirkeen. Warra saniin addaamsiniin isaaniif dabarsu bultiin jannata kana son beene hawwinaame. Jechuun ibiddaas azaabaas bara suman beene sodaanna. Akkana. Irra baay'ee isaanii ammaan tana bultii kana son beene sodaatanii akka azaabaatti dheessu jira. Warroottan sodaatee dheessu ture san keessaa takkaan ture. Ammaan tana immoo jannata san arkeetis hin beeku ni hawwa ture. Amma garuu jireenya kiyya keessatti jannata keessaan jira jechuun addunyaa irratti. Masha Allah tabarakallah. Nee ati fi Roozan jalqaba irratti isin haadha manaatiif abbaa manaa ta'uuf maaltu sababa isinii ta'e akka ijoolleen labanaa kana miseenjara moo iimoodha moo isnaapchaatidha moo feesbuuka moo firooma qabdan moo hiriyoota keessatti wal beeka moo atii fi Roozan wal barachuuf maaltu sababa isinii ta'e? Jalqaba akkamiin wal bartan? waan gateetu kan jira taasoo kana kiraan. Dhiifama Dr. Asli. Wantoota baay'ee jira ammaan tana gara miidiyaatiin wanni waa'ee seenaa keenyaa wanni dubbachuun barbaanneef takka karaa bareedaa ta'een karaa bifa addaatiin garteemin gama yuutuubaatiin dhufnee yuutuuba keenya banannee jira. Yuutuuba keenya san irratti gama intarviitiin isaa ta'u karaa fadheetti isaa ta'u Abbaan fudhate interviyu nu godhe. namnummaan fadhee waa ta'u intarviin godhee gara miidiyaa keenyaa karaa yuutuuba keenyaatiin maxxansuudhaaf waan yaada akkasii qabnuu fi irra baay'ee namaa koomantii keenyaatti waliin fudhachuudhaaf gama yuutuubaatiin ammoo deemanii gaafii fadhannu gaafachuu ni danda'an. Hayyee amma nama kuma kanatu isin laalaara mee hawaasa keessan maal godhuu fi yaaddan maal isinirraa baratan yuutuubii keessa irratti maal eegan inni fayyadu akka tan iccitiidha awwaala gurbaan poolitikanyaa waraana ture. Yuutuuba keenya irratti waan baay'ee yaadnee jira. Waan hedduu jechuudha. Oromoo qofaa osoo hin ta'in ilmuma namaa kanaa waan ni fayyada jennee gama keenyaan nuti ammaan tana wanni addaa kagoon hin jiru. Bultuma jaarre. Bultiin nuti jaarre immoo ka shariyaa irraa takkiidha immoo shariyaa keessaan waan addaan baan hin jiru. Ana akka kiyyatti numaan namni na dinqisifachuu caalaa ifin dinqisifadha numaan. Ufumaa keetii dinqisiifataan. Kanaafuu ifin dinqisifadha likumatti. Okay. Bareeda bareeda. Adde Roozaa ati yoo uummata akkatti jaalatee welkaam Roozaa teenya siin jedhee ofitti si qabee akkatti kumaataman torbaan keessa foloowarii dila kana si galche 220 wayi yoo dogoggoruu baadhe tokkoon 60 tokkoon 220 wayi karaa yuutuubiitiin karaa tiktookii abbaa manaa keetiin karaa keetiin si hordofaa jiru amma sa'aa kana isin bira kan jiru malee as nama 11 taa'ee isin ilaalaa nama 11 jechuun already aanaa tokko hin ta'a ka amma isin ilaalaa jiru kun jechuudha. Uummata akkas jaalatee ofisi fudhatee guyyaa torbaan guyyaa 10 keessa akka wanti waliin guddateetti si jaalatu kana maal dhaamsa qabdaaf? Wanni dhaamsa qabuuf galatooma dursinee galatoomaa jennaan. Kan jaalatus kan jibbullee itti daanee galatoomaa jennaan. Immoo wanni isaanii qabu takka yoo jiraatte goota kanaaf bishaan dhuga. Wanni takka yoo jiraatte wantallee nu yaaman interviiwullee bakka adda addaati Addis Ababaa irraa nu yaaman tikeetallee bitadhee beekee deemuuf ka'eetiin jira. Immoo obbo gartee akka faamiliitti anaa jaarsa kiyyaa faamilii keenyaa waliin teenyeetti yaadnu wanta kana eega gooneefu eega gartee namni kan nu jaalatee namni gartee kan nu arrabsus ni garra. Because gaafii qaban saniif nu arrabsan gaafii hedduu qaban nuuf. Akka gaafii hedduu nu qaban garree jira. Gaafii hedduu ta'e isaan garaa dhukkubsite. Kan mataa dhukkubsitee jira beekte gaafii san deebisuudhaaf idda gartee miidiyaa biraarratti miidiyaa meeqaan miidiyaa sanarra bahee iddaan ibsuuf ani YouTube baradhee YouTube irratti isaanii ibsaa. YouTube kiyyakaniin baradhee gaafii qaban namni jarma kataban. Gaafii sanarra abbaan fadhamas ati isaas yoo taate interviyuu na goote
YouTube kiyyaara nama tas atis na godhuu dandeessi mirga qabdi. Anis YouTube kiyyaara dhufu farsee gatta jirti. Gaafiin ta'e hedduu haa gaafii takka lamaa miti beekte gaafii hedduudha. Saniif abbaan fadhee interviyuu nu godhee yoo nu maxxanse YouTube keenya irratti ni godhamnaaf. Akkasittiin ta'uu sin goonuu yoo kajaan taate akkasittiin tikeeta egaan bitanii dhiisee jechuudha. Saniif gaafii kana gaafii isaan naa qaban kana karaa YouTube kiyyaatiin ni dhufanii achi jalatti katabatan gaafii naa qaban san katabatan. Gaafii nama hedduutu jira beekte takka takkaan lama anaaf ijaarsa isteediyoos ni qabna bakka itti interviyuu godhamuus ni qabna isteediyoo mataa keenyaa ni qabna teenyee takka takkaan akka qaxxaraa kan tusan akkasitti teenyee himnaaf jechuudha. Daqiiqa 20 torbaan irraa gotakka. Yuutuubii keessa irratti mana dhayyamtan jechuudha. Humna jabu. Yuutuub keenya irra yoo nu maxxansan ni ajjabna. Interviyuu nu godhu uummata akka rakkinan qabu garuu yuutuub keenya dura nu maxxansuu qaban. Galatoomii Maki. Amma kan irra jiru kun pilaatfoormii tiktookiti. Tiktookii kanarratti immoo namni lama gamaa gamana gisee walitti dhufe geemii wal taphatee abbaan moo'atee waan barbaade wal adaba. Gaafii haa taatu, jaalala walii ibsuu haa taatu, jaarsarraa miila dhiquu haa taatu, jaartirraa miila dhiquu haa taatu, roomaantikii haa taatu, xindi fakkeenyaaf maalillee rakkoon qabu yoo isin namoota jaartin xiyyan jirti yoo isin miila dhiqi jettan yoo isin kiisingii godhatan roomaantikii godhatan godhaa. Gaafii namni waan barbaade gaafii afaanii ta'an fofokkattuu qabne wal adaba. Amma isinillee xindiidhaan eegata intervii guddoo san diddan geemii taphannee yoo isin namootan waan barbaadan waan isinii godhuu qabu waan feetan adabdan. Yoo ani mootu akka carraa ta'ee ka isin mo'adhu ta'ee yoo waan uummanni kiyya fedhu waan ofii fedhu isin adabe hoo. Waan guddaa miti jechuutu roomata kenna afaanuma takkaaf lamaati waan ta'e. Dhagee waa hunda ni adabamna garuu adabni nuti hin feene waan gartee interviyuu nu godhaasan adabamuun fadhu. Qasanii alaa waan fadhini adabamu. Qasanii alii waan fadhini adabamu. Haa waan interviyuu jechuun the history waa'ee history seenaa ilaallata ingiliffa lamaati waan ingilizanyaa kan beektu interviyuu bakkeenyaaf the history no kun immootu adabbii soofanii jedhama ingiliffaan argitee waan bashannanaatti adaba. Waan bashannanaa rokkiran qabu. Yalla let's family are you ready? Amma akkas godhama. Faatee dhedheeraa sanii dide akka dokumantiititti qopheeffatee waan gadhiifatuu barbaadaniif didan isin galee amma yaadni jira naa ta'eera. By the way namni seenaa ofii bifa dokumantiitiin kaameraa babbareedan nama kaameramaanii bareedan waraabbatee idiit godhatee YouTube chaanaalii mataa isaatirra bu'aa bayii keessa darbe kaayachuun ariifno yaada kee hin deeggara YouTube chaanaalii isii baayoo isii jala seenaa Roozaa Inda Kadii jedhaa subscribe godhaa fi achirratti eegani kun bareeda. Amma adabbii gaggabaabaa adabna waan ta'eef yoo dandeenye mo'anne kaamucha yoo isillee naftaami waan ta'eef jala naftaami raadiyoon yalla naftaami ta'uu mala ofitti nuun dhiisan waan nuti ofitti nuun dhiisan fakkaatu. Achira naruda garu we will try with Doche. Yeah, okay. Best of 3 daishi. Yeah, let's go. Bakka diimtuu santu kiyyaara dura oolchi. Yalla with Doche. Amma hundi keessan iskiriinii tuttuqaa adabbii keessatti adaba kennan.